Harretu gaaf tokko as fuudhee diyaaree ofii osoo dubbisu, "Leenci haga du'e baay'ee hin turre," jedhe. "Leenci haga du'e baay'ee hin turre, anallee garuu umriin kiyya amma na gabaabbatee jira. Laakiin waan dhugaa ka an baradhe tokko, haguma feetellee osoo namatti ulfaatteeyyu, leenci nu gabroonfataa hin turre," jedhe. "Lakkaa inni ka akkasitti nu ari'aa tureef jaldeessarraa nu eegaa jira," jedhe. "Jaldeessa muuzii takkaaf jedhee baddaa walakkaa gurguratu. Saree fa'arraa nu eegaa," jedhe. "Saree lafee takkittiif jettee baddaa walakkaa hafe san gurguratturraa nu eegaa ture," jedhe. "Garuu dhumarratti heega umriin kiyyallee deeme haa ta'u, wanni an bare kanarra bilisummaa harreetii fi jaldeessaa irra leenca jalatti gabroomuu wayyaa," jedhe. Yeroo gaarii qabaadha.